Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota kaddaa tiyuub. Kaayyoon tiyuubii kiyya kanaas tiitoraalii kompiitaraa waliin wal qabatan isin barsiisuudhaaf kan banamedha. Hayya har'a viidiyoon qabadhee isinii dhufe namni tokko gabaa deemee kompiitara bituudhaaf maal isaa beekuutu nu barbaachisaa kan jennu yookaan magaalaa deemee kompiitara bituudhaaf namni tokko maal isaa beekuu nu barbaachisaa jechuudha. Viidiyoon jalqaba keenyaa kanarra ilaallu piroopartii kompiitaraa akkamiin argannaa jechuudha gabaabdumatti. Isaan kunis maal fa'a jechuudha piroopartii kompiitara kan jennu kooraa meeqa, piroosarii isaa meeqa, raamiin isaa meeqa, ergasii istooreejiin isaa meeqa jechuudha yookaan internal hard disk yookaan hard diskiin isaa meeqa jechuudha istooreejiin isaa. Innaa pointiiwwan kanneen akkamiin akka ilaalludha jechuudha piroopartii kompiitaraa tokko irratti. Kanaafuu kompiitara kee kanarratti haa ilaallu jechuudha. Kompiitara kee kanarratti gara dhuftaniitti window 8.1 ta'eef setting batanii irra dhuftanii jechuudha. Asirratti kilik jettu. Ergasii PC info kan jedhu PC info kan jedhu kilik jettu. Fakkeenyaaf PC kan irraa ilaaltu window meeqa inni yookaan kompiitara desktop kompiitara kee irraa ilaaltu window meeqa 8.1 Pro dha jechuudha. Window system isaa yookaan operating system isaa. Processor isaa immoo Intel Core i3 CPU isaa 3.4 yookaan processor isaa 3.4 jechuudha. Kanaafuu PC keenya tokko kan argaa jirru maal jechuudha? Core i3 to sanatti agarsiisaa jira. Asitti immoo 3.4 processor yookaan CPU isaa jechuudha. CPU jechuun gara biraatiin maal jechuudha? Processor jechuudha. Kana jechuun yeroo interpret goonu CPU jechuun central processing unit jechuudha. Kun gara biraatiin maal jedhama? Brain of computer kan jennu jechuudha. CPU kompiitaraa kan jennu sana jechuudha. Inni itti aanu point ilaaluu qabnu raamii jechuudha. Raamiin kompiitara keenyaa fakkeenyaaf meeqa amma kuni? 4 jechuudha. Raamiin 4 jechuun maal? Lakkuma raamiin dabaluun kompiitara keenya dandeettii isaa dandeettiin inni activity yookaan appilikeeshinoota run godhuu danda'u dabalaa deemaa jechuudha. Raamiin keenya fakkeenyaaf 16 ta'e dandeettiin kompiitara keenya kun appilikeeshina garaagaraa run godhuu hin dabalaa jechuudha. Ni daa jechuudha. Kan biraa immoo system type isaa jechuudha. Operating system isaa meeqa jechuudha? 64 bit jechuudha. 32 bitiinis waan jiruuf jechuudha. Kan biraa kompiitara neemii keenya innaa windoon keenya kun activate ta'uudhaan nu garsiisa jechuudha. Paartii kana yeroo biraa viidiyoo itti aanutti isiniifin ilaallaa jechuudha. Windoo yeroo jiru sanaa wajjin jijjiirama jechuudha. Kanaaf operating system kan jennu kana bal'inaan itti ilaallaa jechuudha. Meetodiin tokkoffaan itti ilaallu ibsina jechuudha. Meetodiin lammataa itti amma piroopartii kompiitara keenya argannuun as dhufna sarchii batan irratti maal jennee barreessina? dx jennee barreessina jechuudha. Ergasii enter jenna. Kanaaf fiicharii tokko jira kan displee ni godhaa kompiitara keenya. Akkuma argitan kana siistama keenya displee ni godhaa jechuudha. Fakkeenyaaf piroosesara kompiitara keenya. Kompiitara keenya kun Intel Core i3 and CPU isaa kan piroosesara isaa 3.4 GHz dha jechuudha. RAM isaa 4 jenne akkuma jalqabanne 4 jechuun gara biraatiin waan RAM is equal to 1000 MB converted ta'edha kana jechuudha. Almost gara 4,996 jechuudha. Gara meegabaayit yeroo jira akkasaa jechuudha raamiin giigaabaayit gara raamitti yeroo jira jechuudha. 4 raam jechuun gara random access memory kan jennu jechuudha gara biraatti raam jechuun. Innaa waan akkas jechuudha. Innaa meetodiin sadaffaa immoo asuma dhufnee akkuma reefatti as dhufnee sarchi batanii ilaalle CMD jennee sarchi godhuu hin dandeenya jechuudha. Asirratti maal jennee barreessina? System info jennee yeroo barreessinu info kompiitara keenya kana argachuu hin dandeenya jechuudha. Yookaan piroopartii kompiitara keenya argachuu hin dandeenya jechuudha. Amma CMD'n activity hedduu qabaa jechuudha. Fakkeenyaaf immoo kompiitara neemii keenyaas ta'e argachuu hin dandeenya jechuudha. Innaa kan biraa kompiitara keenya Dell ta'uu nutti agarsiisa. Innaa moodeela isaa nutti agarsiisa moodeeliin isaa. 70 ta'uu nutti agarsiisa. Innaa piroosesara isaa akkasuma waan hedduudha asirratti listii godhaa jechuudha. Kana ilaaluu hin dandeenya jechuudha. Innaa daawwattoota keenya kaayyoon keenya kanarraa kompiitara tokko deemee namni tokko gabaa deemee yookaan magaalaa deemee kompiitara bitachuudhaaf maal isaa ilaaluu qaba. Kana jechuun gabaabduutti piroopartii isaa jechuudha. Piroopartiin isaa isa kana ibsuudhaaf yaallee jira jechuudha. Innaa kan biraa kan itti aanu istooreejii jechuudha. Raam ilaalle, piroosesara ilaalle, naa sistem yuunitii fi kompiitara neemii keenya fakkeenyaaf ilaalle yookaan windoo keenyas ilaalle jechuudha. Gara biraa immoo istooreejii akka hin beeknu. Istooreejii argachuudhaaf windoo kompiitara keenya irratti gara hin dhufna asirratti jechuudha. Kana jechuun windoo explorer keenya irra hin dhufna asumatti kilik jenna. Ergasii hin bannaa jechuudha. Asirra dhufne this PC kan jedhu kana hin argitanii asirratti manage jenna jechuudha. Manage kan jechuu irratti right click jennee manage kan jennee hin barbaadna jechuudha.
aga display nu godhatu ko ina እና ማድረግ ነው ዲስክ ማናጅመንት ላይ ይሩት ክሊክ እናችሁ ነው ሶ አስሉናችሁ ዲስክ 0 kan jedhamu irratti yeroo nu meeqa jechuudha storage computer keenya 106 dhibba afurii 65 tuqaa 76 gigabyte jechuudha storage computer keenya kana jechuudha yookaan gara biraatiin ilaaluu jechuudha as disk irra dhufneeti diskooti yeroo kana partition waan qabuuf walitti daanaa jechuudha keenyaaf partition lama qaban tanaafu properties isaa sagalee ilaallaa jechuudha meeqa jedhu tokkoffaan 195 jechuudha 195 GB dha inni itti aanu meeqa properties isaa 270 GB dha 195 270 yeroo itti dabalu idaamni isaa meeqa ta'a jechuudha 465 tuqaa 97 ta'a jechuudha akkasiin ilaallaa jechuudha innaa ammallee gara biraa kan ilaaluu dandeenyuun kompiitara keenya propertii isaa asirratti raayit kilik jennee argachuu dandeenya jechuudha. Display kan jirutti raayit kilik yeroo jennu propertii jennee baasa. Akkuma jalqaba dubbanne processor isaa Core i3 dha. CPU isaa 3.4 yookaan processor isaa 3.4 dha. RAM isaa 4GB dha. System type isaa 64 bit osoo nutti agarsiisaa jechuudha. Naa pointiin biraa kan beeku qabna asirratti pen and touch. Kompiitara keenya kun available touch godhuudhaaf kan jedhudha jechuudha. Computer ani qabu kun yookaan desktop computer kan kun is not available for this display touch godhuun hin hojjetu jechuudha keenyatu amma harkaan tuuni asin hojjetu jechuudha computer kun touch isaan hojjechuu እና daawwattoota keenya viidiyoon haara qopheeffadhee dhiyaadhe kana yoo yaada qabaattan gaafii qabaattan koomentii godhuu hin dandeessu እና akka addaa tuubii jechuun tuubii keessanii like share subscribe godhuu akka hin daganne galatooma